Qeerroon kun manguddoo waa dhaabuu dandeenya. Sheeni manguddoo dhaabuu dandeenya. Manguddoon sheekaa dhaabuu dandeessa. Ati likkii jiru. Waliin dhufe namni kun waliin uummata ta'ee waan fedhe godhuu danda'e, mirga isaa kabachiisuu danda'e, rakkoo bakka sanitti asiisu tursiisan illee eeguu danda'e namni kun yoo wajjin jiraate. Waan fedhe godhuu danda'e namni wajjin jiru. Kanaaf waliin an dhaamuu fedhu guddootti wajji jireenyaati. Irra guddoo macarashaa irratti tanii dhaamuu fedhu. Nillee social media fa'aa irratti warri fayyadamu waan islaamummaa keessa fokkota, waan aadaa Oromoo keessa fokkata, waan safuu Oromoo keessa fokkota. Viidiyoo warri isaa achi yoo dhage abbaan isaa irraa qaanfatu, firri isaa irraa qaanfatu, ilmoon isaa inni kunis booda ilmoo dhaluu ta'a, ilmoon isaa ganaa hoggaa arkite isa namni kun ammoo hiyya akkana jee irraa qaanfachuu ta'u. Rabbi sodaadha, safuufis waa hundaafuu waan akkasiitti irraa dhiisaa. Dhiisaas jedhaa walii hima. Namni kun bineensi jiru beeke, namni kun akkuma ta'u dhabee, nama gorsu dhabee, waan ta'u dhabee karaa kutee malee dur wayii kana jira namni kun. Amma Masri keessatti uummanni keenya kan Masri keessa jiraatu, kan Kaayiroo keessa jiraatu, kheyriin isaan dalagan, hojiin isaan hojjetan, wanni duniyaa, wanni akhiraa, wanni namoomaa, hatta qabsoon godhamaa turte akka biyyaatti sadarkaa irraa dhagayamaa turte asi. Ni beektanii mire? Amma immoo zamana kana Kaayiroo irraa namni wanni dhagahu waan dhagahuuf hin tolle, waan arguuf hin tolle, waan takka takka social media irra jiru. Akka jettu Oromoo oguma ammaa xannachi tokkumaa foon balleessa jira, tokkumaatu foon guutuu balleessaa jira. Maquma nama tokkooti, maqaan tala takkaatiin, maqaa gurbaa tokkooti wanni Masri irraa deemu wahuma addaa nama fakkaata. Amma gisee kana ilaala. Anu akkiin alaatti ilaalaa dhufe likkii nama dhufee keessa arge wallaahi dubbachuun sodaata. Kanaaf wanni dhadhaamuu fedhu waan namni irra si arguu qaanfattu, waan si boodaan namni irraa rakkatu, waan akkasii akka namni ittiin dhiyaatu. Xumura irratti himaa jirtu diina keessaa diina alaarraa hanga danda'u tiisuu waan siyaasaati miti beeku, waan itti dubbachuu waan biyyoomaati, waan namoomaati. Kan biraa qabeenya biyya teetii, hambaalee biyya keetii, qulqulloomina biyya teetii. Wallaahi biyya Arabaa kan keessa Suudii fa'aa keessa giseeti barruu takka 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 akka ta'anii gidaara irratti maxxansan. Barruu tana laaltee gatteessitee waan si fakkaasitu gatteessee biyya hangan takka nama bira jabduudha. Namni biyya hangan takka akka laala. Sababa nuti akkamiin biyya laalla, uummanni akkamiin biyya laala jettee gatteessee fakkartee ta'u rabbi uummata keenyaaf haamsisu jettee kaatee deemte. Ta biraa biyya fi namni irraa illee deebisuu danda'a. Jechaan, gochaan, yaadaan, barruun, qilleensarratti, lafarra karaan biyya firraa namni boruun biyya firraa deebisu hedduu jira. Kana isinitti himu ni beektan jechuu kiyya. Kana isinii himu jechuun waan hin taane isin karaayisuu jechuudha. Ta biraa biyyi ta'e fuuldura deemuu keessatti, qarooma keessatti, guddina keessatti, jijjiirama keessatti namni hundi mata matatti qooda irraa qabaachuu danda'a. Fakkeenyaan isinii kaasa. Biyya tana keessatti akkuma akkana beektaa uummata dhaqetti namni wal keessa jira laalee wal keessa jira jechaan isirraa jeenye. Biyya jiru tanas ni beektan, namni biyya fedhe, namni biyya fedhe biyya isaa keessatti gaafa biyya isaa dhiibe as keessatti abbaa fedhe wajjin wal dhabuu danda'a, siyaasaa irratti wal dhabuu danda'a, warra bulchuu wajjin wal dhabuu danda'a, ammoo biyyaa wajjin wal dhabu namni. Keenya immoo biyyaa wajjin wal lolee jira, biyyuma wajjin lafaa wajjin wal lolee jira. Dachee wajjin qabna namni wal gowwaadha. Namni mana kanaa wajjin wal lola, abbaa mana kanaa wajjin wal lola malee. Mana keessa galu kanaa wajjin wal lola namni. Maal jaan beektaa? Haga fedhe biyya irraa baqatee biyya namaatti waa dalagee biyya isaa galee waa jaara. Biyya isaatti waa qopheeffate. Allaattiin haga fedhe samii keessa barattu. Duuti si eessa jira? Biyya irraa duroomuu ni dandeenyi? Biyya jaaruu keessatti diinagdeen haa ta'u siyaasa haa ta'u wahuma cufaanuu hawaasni biraa haga fedhe sodaachaa, qaqqalachaa, mammalachaatuma qooda irraa fudhata. Ta biraa namni jaalalti biyyaa jaaramni gisee mamaaku akka daawwitiiti jira. Daawwitiin utuu kana dura qabu suma kana achi keessa garsiiftii biyya.